Mee sheekha sheekkootiin isin irratti qaraata sheekkootii hangam bira qaraatan mee? Sheekotiin Maqaa isaanii dhuu dandeessu. Ee, akka gaariitti hin danda'a. Manaa man hin qaraanne zaahiraa. Jalqaba duraa nuti Qur'aana ganduma finne. Sheekni tokko dhufee ganda keenya qubate, Sheekh Hamid Ahmad Labuu jedhanii, nama dur biyya teenya, nama biyya teenyaatiin dhaloonni isaatis. San dura Sheekh Sayyid jedhanii sheekni tokko Walloo irraa dhufee adeerri kiyya qubsiisee qoodachis kennee fi Sheekh Sayyid kun achi qaraa isaa ture. Sheekh Sayyid saniifin mana adeera kiyyaa sanirraa laaqanaa fi raata fidaafan. Galgala ijoolleen ogoo galgala qaraan ogoo ijoolleen gala yaatu waan ijoolleen jirtu akka jira aliif majee jedhanii. Aliif majee. Anaatu jaafoo waan. Min jechuu dandeessa? Isheen sun waan hedduu jaalilleemi. Ogoo eegan guddadhee ilaalee wayii keessa jijjira. Ishee amma ijoolleen fedhu. Sheessayyiin sun hiraatan fidaa fi laaqanan fidaa fi akkanan na laalee guyyaa tokko naan jee, "Ishittiin tun muftii ni taatii," jedhe. Ishittiin tun. Isin baatee hoo? Akkasii haasawan isaan sun. Sheehamii sanitti darasaan odoo sheetii sun jiru sheehamii sun, sheehamii kun hadiisa fidee dhufe. Hadiisa. Zamanni kun zamanuma amma dura naannawa dargiin sana Haile Sillaaseen kufuu jiru yookaan naannawa kufee duruu kufee. Naannawa dargiin dhufte sanii ijoolluma gandaati nuti ani eeggata yeroo sana kudurumaatu amma nama guddaa na godhe malee. Ijoolluma Qur'aana qaatu aliif majee jettu sanii bara. Achitti darasaan Sheekhaami kun odoo sheessayyii sun jiru sheekhaami kun irra dhufe. Sheekhaami kun hadiisa fidee dhufe. Sheetichi sun fiqii karaa isa. Darasaan ta fitinaati sheekhaami sanirra sheekhaami kanarra gayyaatee laga keessa qaraatee dhuftee sheekha kana fuullee darasaa sheekha kanaa bira teessee irra dhaqattitu. Sheewwanni kun akkanumaan laalee, sheessayyii kun naafi haami kun waa bakka takka wajjin teenyuu jee, takka anaa irraa deema takka isaan irraa deema. Dubbiin isaanii xiqqoo fiiqii fi hadiisa ta'e xiqqoo wal faalleesse. Ni kutee sheekh Haamid sanii gaaganta keenya qubatee darasaan dhuftee guuttee an darasaa tanaafiin hiraataa fi laaqana fidaaf. Darasoota kanaaf hiraataa fi laaqana fida. Kuduraa ajaa'ibaa yeruma sanis naannoo darasaa kana jira. Manguddoo soomanaa fi du'aa yoo gogootu masgida jirtu ni jirtiimi. Manguddoo tanaaf namni hojjaa ooqisu baraadaan hin jiruumi. Ibidda shidu halkuu an akkasi duba. Talaguma rabbiiti, ajaa'iba rabbi. Haajima turtan jechuudha. Manguddoo du'aayii gootu ta masgida Ramadaana masgida soomantu tuni jirtiimi, warra kanaaf namni hojjaa ooqisu, namni buna ooqisu ibidda shidee an akkasin ture umrumaa ijoollummaa kanuma ijoolleen alas numa jirtu ka ijoolleen numa taphattu. Akkasi darasaa saniif wanni guuraa ture arba'ina na qaraasite darasaan sun. Qur'aana ree duraan qaraaneemi arba'ina darasarra qaree darasumallaa kana fidu tanaaf. Booda guyyaa tokko abbaa kiyyaan qaraatiin deemaa. Allah yarhamu abbaa kiyyaa ooyruu keettiin jeeni, "Yaa ilma kiyya, wasiyyaa haadha teetiin na bira jira." Haadha teetiin dhaammate gaafa duutu. Haati tiyya anaa xiqqaa duute, anaa xiqqoo hedduu of hin beekne, hanga laki of beeku maaliin hanga mucaa kanaa anaa gahu. Wasiyyaa san hin beeku ree ani. Haadha teetii wasiyyaa na biraa qaba. Hadaraa wanni wasiyyaa si godhu amiin kiyya lafa narraan qochisiisinii. Aanaa qara'uu jetteeti. Nama qara'uu feeti umrumatti waan kanaan beeku. Anaa xiqqaa akkana qabdee Sheekh Muhammad Amiin kiyya, Sheekh Muhammad Amiin kiyya isii jettu, Sheekh Muhammad Amiin dhugaadhaa keenya hularra dhufe ka Qur'aana nu qaraa'isu. Alla, haati tiyya eessaa naa galte jee bar sagalee isii dhaga'ee inni. Rifatte isiin. Hin rifatin, Rabbi aalima sii haa godhuu jee. Sheekha Qur'aana nu qaraa'isu ture inni. Isiin hawwii akkasii qabdii turte wasiyyaa san. Rabbi wasiyyaa haadha teetiin irraa guute, deemi, awwata akkasitti naa jedhamu naan jee. Amma nin qara jeetiin bobba'e, hadisa 20 qara'ee ammaan arba'iina irraa. Hoggaa bobbaane darasaan biroo takka dhufte ta sheekarraa qara'uu deemtu. Arba'iina kana gaa eegala hoggaa jiru arba'iina diidamuma kanarraa hin kaasaan jeenan. Diidamarraa hin kaasini darasaa tana wajji gad deebii jalarraa kaasii jedhan hin kaasu an duraanii qara'ee. Gaafasumaa dubbii qabdan jechuudha. Jennaan lakki barsuuf ka darasarra qara'an sun ka sheekarra qara'an hin ta'u. Ka darasaatiif ka sheekaa sun tokkuma se'an. Dirqii ganna deebisan diidama sana. Akka tokko Sheekh Haamissanii, Sheekh Haamissan biraa eega deemnee biyya Boortee jedha Machaaraa kana biran ture Sheekh Ibraahim Khaliil jedhaniin. Sheekh Ibraahim Khaliil Muhammad Abbaa Daawwee Sheekh Hasan bira turre hedduu ammas illee achi hin turre amma 7 maal ka ga'u. San booda Dikicha dhaqee Sheekh Bakrii bira, Sheekh Bakrii jedhanii ammas numa jira sheekni kuni, sheekha fiqii beeku wajallutti nahwii fi fiqii, Daawwee deemee fiqii qara'ee biyya Arsii tana ka'ee deemee sheekni jabaan amma eessa ka'ee jira ka fiqii fi nahwii qacelloon beeku. Isa bira ture Sheekh Bakrii Sheekh Muummayyuu abbaan isaa sun hedduu na jaatanii jira jaarsi gaafa sanii. Nahwii bira qaraanee isa gaa nahwii naanneessaa ture gaafa jedhu. San booda nahwuma san Sheekh Bakrii san biraa deemnee Sheekh Muusal Bayaan jedhanii miqitaa kana bira jira nahwuma saniin miqita san dhufne. Sheekh Muusal Bayaan kunis sheekuma nahwii saniiti xiqqoo irraa qaqqaraane. Sheekh Muhammad Siraaj jedhanii Sheekh Aadam Caffee kana biraa deemee Gambeela qubate. Gambeela jedhanii bakka Machaaraa bira. Majliisa haarawa isaa san achi turre isa bira. San booda Sheekh Huseen Hoomachoo tokko miccata gale. Sheekh Huseen Hoomachoo san bira Abii Daawud akkana achi qaqqara'aa ture. Sheekh Aadam Caffee bira dhufe eegasii ammaa guddaa. Adam Caffee bira kitaaba dhaggeeffachaa turre achitti. San booda Adam Caffee bira kitaabni sunanaa waan hedduu hin jirreef Sheekh Ahmad Sharaf bira na ga'e darakkuma galamsuma bira kun. Ani caccar kana keessaa hin baanee bara. Ganduma keessa akka nama naannawaa jiruuti. Ati sheekhuma hanga kanarran babayaan hanga hin jiru. Amma gaafni Sheekh Ahmad Sharaf sun gaafa dargiin kuftee gootanii Ihaadig biyya seente yeroo san yeroon sun yeroo nuti amma galamsoo qaraanu sun gaafa Sheekh Ahmad Sharaf bira jiru gaafa xaliilee isaan faa galamsoo bulchuu gartee yeroo san ni beeka inni.